kenna ke jakabanne ate no ka jalala wa karratti mawal mo besina aka chamma jarati sila wala garra wana garre kamne mani be kadevna akka warra fara mani be kadevna akka warra fara ejike nyalale mali baba wala farra ejike nyalale mali baba wala farra ayebi famnu akka yaikob ilma abraham fa ayebi famnu akka yaikob ilma abraham fa jalala yesusi kana aneme fitu jalala yesus kana aneme fitu qaba maqasa arrasi umna hojjatuuf keessa qaba maqasa arras umna hojjatuuf keessa maqasa waamuni namni diriiruni maqasa waamuni bishaan jijjiiruni maqasa waamuni bishaan jijjiiruni maqasa waamuni arki gogaan zayitii burquni maqasa waamuni maseni dawuni maqasa waamuni maseni dawuni maqasa waamuni wanti martuu ta'uni maqasa waamuni wanti martuu ta'uni jaalalli jiraannani umni maqasa mul'achuuni jaalalli jiraannani umni maqasa mul'achuuni jaalalli jiraannani nus baay'achuuni jaalalli jiraannani nus baay'achuuni jaalalli jiraannani nus faarfachuuni jaalalli jiraannani nus faarfachuuni maqaan yesuus eebbifamu inni tokko garuma waan dhageessaniif gudda toomadha lammata immoo asumaan nan dubbisa jiru bee kissii wangeelaa anaaf isiniif dhiyeesse wangeelli akkamitti nu gosa kan jedhuuf immoo sagalee numaan dhageenya ammoo wajjin dhageenya inni kun kissii wangeelli dhalootaaf dhiyeessedha mata duree walalichaa kissii wangeelli dhiyeesse Iganan dhufee wal seenee mana kee mormi dhaloota baay'ee narratti wareegamee ammas yoom dhaabbatee dhagaa darbatamee dhaloonni har'aa kun kutannaa maa dhabee anjabaa kan jedhu yeroo isirraa mee annan dhaabee goota dhaloota akka durii dhagaan rukutamee dhiifama kan gaafatu jira Istifaanos dhagaadhaan rukutamaa dhiifama kan gaafatu jira Istifaanos baay'umaan madaalee an dhaloota har'a yoomuman argee an takka laphee jaalala jechaan wal madeessaa billaa wal madeessaa qooda waliin dhiisuu jecha kuusuu qooda waliin dhiisuu jecha kuusuu Kaayelto beelajjeese jooraate araddaa gadhiise dubbachuu yoo manniise anittuu nan caalchise dhaloota irraa maaltu garaa jabeesse nuun jedha wangeelli sagalee isaa dhageesse nuun jedha wangeelli sagalee isaa dhageesse. Mee akkas godhaa yookaan hubattanii yaada dhaloota dhugaaf waamamtanii mee akkas godhaa yookaan hubattanii yaada dhaloota dhugaaf waamamtanii akka moolte jedhaa nagaan akka moolte jedhaa saaqaa na dubbisa akka multe jedhaa banaana ilaalaa akka multe jedhaa banaana ilaalaa dhiigaan mana kee seenee awwaalamuuf miti waasi barsiisuuf awwaalamuuf miti waasi barsiisuuf awwaalamuuf miti waasi barsiisuuf waa'ee Yesuus dubbachuu barbaada waa'ee Yesuus hubachuu barbaada qajeelummaa fi dhugaa na keessatti argatta waa'ee Yesuus hubachuu barbaada qajeelummaa fi dhugaa na keessatti argatta dhiiganna bal'isee dhaloonni qaleessa banii na dubbisi yookis waa banina dubbisi yoosi waa hubachuuni warra na jibbantu afejaamummaatti nuun jedha wangeelli waan dhageessaniif galata